murteeffannee dhufneeti jirra. Iccitiin kun kan bahee nu bira gahuu danda'e qaamni Oromoo fi Oromiyaa bakka bu'u tokkolleen hirmaatee osoo hin ta'in qaamuma hooggansa naannichaa keessa namni sabaan agoo ta'e tokko kan muummicha ministeeraatis ta'ee hoogganotaa fi dabballoonni naannichaa Amaaraan isa beekantu shira deemaa jiru sammuun isaa fudhachuu waan dadhabdeef iccitii kana baasee akka nu gahu taasiseeti jira. Qaamni hooggansaa kun yeroota dabran koree hujiraa wajjiiftuu adeebbaa ta'uun tajaajilaa kan ture yoo ta'u yeroo ammaattis qaama hooggansa olaanoo PP keessatti kan argamudha. Iccitiin kun hooggansa kana biraa afaan Amaaraatiin kan bahe yoo ta'u ijoo ajendaa isaanii murteessoo kan ta'an afaan Oromootti jijjiiruun hawaasa Oromoo bira gahuu qaba jechuu waan murteessineef akka itti aanutti qabannee dhufneeti jirra. Hooggansi sabaan agoo ta'e kan isaan akka Amaara ta'e beekan kun nagahee isaatiif maqaan isaa akka dha'amu waan hin barbaanneef kallattiin garuma dhimmichaatti dabarraa nu waliin tura. Akka hooggansi mootummaa naannoo Amaaraa kan saba agoo ta'e kun ibsatti muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmed marii hooggantoota Amaaraa waliin taasise irratti Oromoon guutumaan guututti bilisiginnaa mormee jira yaada jedhuuf walakkaan dhugaa ta'uu danda'a, walakkaan garuu sodaarraa kan madde jedhan. Oromoon ummata gandaa fi amantiin wal qoodee fi akkasumas ummata jaarmee hin qabne ummata abbooma harka jala olii fi gad raafamu kana akka itti kaayoo dhaaba kanaa fudhachiifnee gara Itoophiyummaa isaatti deebifnu nuti bareechinee waan beeynuuf isin warri Amaaraa nu jalaa hin jirjirinaa waa'ee isaanii nutti dhiisaa jechuun akka hooggansa ummata kanarraan ta'inii tokkotti bifa hujumaata mootummaa kanaa qaamman duraa keessatti bifa dhaga'amee hin beeyneen namaan Oromoo ta'uusaa beeku kan saba kanarraa bakka bu'ee bikka kana hoogganuuf jira jedhee kan hin yaadu turerraa haasawaa akkasii yeroon dhaga'u gurri kiyyaa amanuu dadhabe jechuudhaan dubbate hooggansi kun. Muummeen ministeeraa kun haasawaa isaa itti fufuun dabballoota Amaaraa kanaan isin hooggantoota keessan gargaaraati hawaasa keessan jechuunis ummata Amaaraa nuuf tasgabbeessaa malee waan Oromoo hin yaadinaa. Kaayoo keenya gadi fageenyaan nu barsiisa. Ummanni Amaaraa baay'een kaayoo teenya hin beeku. Kan isaan beekan Oromootu biyya bulchuu jira jechuu qofa. Kaayoo teenya kan hubate yoo jiraates muraasa. Isin ciminaan kanarratti hojjedhaa jechuun dubbachaa akka ture obboleessi keenya kun addeesseeti jira. Waa'ee Dr. Lammaa Magarsaatii wal qabatee gaafii qondaalonni Amaaraa kun gaafatan irratti deebii yeroo kennu jalqaba irratti waa'ee obbo Lammaa Magarsaa deebii kennuun dura koflaan jalqabe. Lammaa jechuun nama qullaa deemu yookaan kophaa jiru osoo dhaaba kana hanga fedhe mormee jijjiirama fiduu danda'u tokkollee akka hin qabne bara nama waa ijaaree lafaa qabuu fi nama dhiibbaa fiduu danda'u seetanii tasuma hin yaaddawina. Waa'ee obbo Lammaa Magarsaa anatti dhiisa. Mala siyaasaa fayyadamuun gowwoomseetiin jira. Isaan waan sirritti wal beenuuf barbaachisaa taanaan karaa raamaysuunis nan dhibdu ni danda'ama jechuun waa'een kanaa waan dhumate tasuma nama yaaddessuu hin danda'u jechuun hooggantoota naannoo Amaaraa kanaaf deebise Dr. Abiyyi Ahmed. Akkasuma waa'ee Jowaar irrattis gaafii gaafatameef Dr. Abiyyi Ahmed waa'ee Jowaar irratti baay'ee dubbachuu hin barbaadu. Jowaar nama kamuu wajjin hojjechuuf nama fedha qabu miti. Waan hunda keessatti hoogganuu malee hoogganamuu waan hin jaalanneef eenyu wajjin walii galee hojjeta jettanii hin yaadina. Anaa fi Jowaaris tolchinee bareechinee akka gaariitti wal beekna. Waa'ee isaa yeroof haa bulfannu. Jijjiirama kana duraa waa'ee isaa itti hin buunu. Qeeroo inni ittiif abdatuttis mala baasaati jirra. Ijoolleen baay'een kaayoo isaatti amananii takkaa'uu adeemsi isaa ta'eefi osoo hin ta'in waan hojii hin qabneef hojii dhabdummaaf qofa isa jala fiigaa jiru. Baay'ee isaanii hojii uumnee fi kennuufiin isa jalaa deebifnee gama keenyatti fudhanna. Keessaafuu durummaan warra qeeroo ijaaree sossoosutti dandeettii qaban jennee amannu jechuu kooti. Qeerroo guutuu guututti hiinee fituu waan hin dandeenyeef malaan deemneeti isa duwwaa kophaa hambifnaas jedhan. Gaafii Jowaar ammatti hidhamuudha qaba jechuun kaaftaniif kana isinirraa hin fudhadhu. Kuni gowwummaadha. Isin jaallan qabsoo kooti. Na jalaa hin dogoggorina. Dhimmi Jowaar hidhamuu siyaasa keenya biyya keessaa fi alattiis akka nu jalaa balleessu isin hundinuu ni hubattan je'eetiin amana. Kuni yaada gaarii miti. Waa'ee naannoo Tigraay fi keessaafuu pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Tigraay obbo Dabratsiyoon Gabramikaa'el irratti gaafii hoogganoonni kun kaasaniif waa'ee naannoo Tigraay fi pirezidaantii naannichaa irratti gaafii isin kaaftaniif immoo durarratti Tigraay fi TPLF addaan baasuun barbaachisaadha. Addaan baaftanii laaluudha qabdan jechuun haasawuu isaa yoo jalqabu muummichi ministeeraa kun
TPLF maallaqa saaman hanga fitataniiti malee harka kennu isaan keessaayis lakkoo isaan gadaanaallee ta'u nama ni qabna kanaafuu sodaachuu hin qabdan jaarmayaalee adda addaa walitti fiduun tumsa horachaa jiru inni jedhu sirriidha isaan keessa taa'ee harka karaa jalaatiin warri nu wajjin hojjechaa jiru ni jiran haa ta'u malee miidhaa fidu hin qabu akkuma jaamaa harkisuuti jaarmayaalee adda addaa walitti fiduun isaanii rakkoo uumuu danda'u hin qabu haa ta'u malee kan rakkoo xixiqqoollee taatu uumuu danda'u waraana isiin gara lixaa kanaan ijaartee miidhaalee xixiqqoo geessisaa jirtu kanaadha kanarratti istiraateejii baafneeti jirra wal qunnamtii yookaan koominikeeshinii kutuun qunnamtii isaanii addaan ciccirra waraana humna guddaa leenjifnee irratti bobbaasaatis jirra daangaa suudaanis itti cufaa jirra waan baay'ee amma asirratti himuu hin dandeenyes irratti hojjechaadhaati jirra rakkoon kunis yeroo murtaa'eef ni deema garuu itti fufeensa hin qabaatu jechuunis deebisan waa'ee abaa irrattis kan kaaftan sodaa hin taaneedha jedhan namoota murtaa'e filachiifnee paarlaamaa keessa akka ta'an taasifna sun immoo siyaasa biyyaatiif gaariidha mootummaa naannootis ta'ee kan federaalaa warra kaanii waliin walitti dhufeensa ni qabaatu sodaa jedhu garuu hin yaadina filmaanni kun akkam ta'ee sodaa jedhu qabdu san nutis qabna mootummaan kun akka itti fufee biyya kana bakka dur turtetti deebisuus ni barbaanna kanaafis taanaan tooftaalee adda addaa qabna filmaata kana keessatti lakkoofsa mootummaa nu taasisu qofa barbaanna jechuun Dr. Abiyyi isa kan mormituu irraa irrumatti hojjechaa jirraas jedhe waa'ee birgaadir jeneraal Kamal Galchoo irrattis gaafii gaafatameef akka itti aanu kanatti deebii kenneef namichi paartii biyyoolessa Oromiyaa kan hoogganudha waa'ee isaa irratti dhugaa dubbachuudhaaf birgaadir jeneraal Kamal Galchoo nama baay'ee cimaatii baay'ee hamaadha hoogganaa waraanaa biyya tanaa cimaa fi nama onnee cimaa qabuudha nama kana lola Itiyoo Eertiraa irraa jalqabee hanga lola sanyummaa kan Ruwaandaatti bareecheetiin isa beeka yeroo inni jeneraala ta'ee lola Ruwaandaa san lolchiisaa turetti ani oopereetara ta'uudhaaniin isa jala dalagaadhaa ture namtichi ogeessa lolaa qofa osoo hin taane siyaasaa biyya kanaatis nama sirritti hubatee jiru ta'ullee inninis humaa waan fidu hin qabu jabaa ta'uu isaa waan hin beekuuf ifitti qabuuf yaaleetiin ture hoogganaa biiroo nageenya Oromiyaa godhuunis isa muudeetiin ture garuu namichi dantaa Oromoo qofa kan kabachiisuu barbaadu waan ta'eef ifaajii abbootii keenyaa kan Minilikii fi kan Hayilasillaasee fa'aa diigeeti lafarraa balleessuu fedha dhugaa dubbachuuf namni kun warreen kaanirra biyya tanaaf baay'ee sodaachisaadha haa ta'u malee furmaannis jira namoota jajjaboo isaa wajjin hojjetan maallaqaan isa jalaa bituudhaan kophaa isaa hambisaati jirra hayyama filannoo biyyoolessaatiis alaabaa sababeeffachuun dhorkachuudhaaf yaalaati jirra kanaafuu dhimma isaatiifis furmaata hin dhabnu waan ta'eef baay'ee waan isin rakkisu hin qabu jechuun xumure qondaaltonni amaaraa kun waa'ee biyya keessaa qofatti hin oolle dabaluunis waa'ee Eertiraatii fi pirezidaantii Isaayyaas Afwerqiitis gaafataniiti jiran Dr. Abiyyi waa'ee Isaayyaas irrattis deebii kenneeti jira waa'ee Eertiraa ilaalchisee waan guddaa jechuu hin barbaadu namtichi nama rakkisaadha garuu nagee mootummaa kanaatiin ala furmaata tokkollee akka hin qabne bareeti jira warri nu mormaa jiran kan dur gargaaraa tures dabalatee fuula isaa irraa garagalfateeti jira dabalataanis waan hedduu waliinis hojjechaa jirra keessumattuu biyyoota naannoo irratti harkisaa baay'ee dheeraadha dubbiin kun baay'ee sensitiiv waan ta'eef keessa seenee bal'inaan waan isinitti himu hin qabu irrumatti ilaalaa kan deemu ta'a hundaafuu biyyi keenya Itoophiyaan sadarkaa gaarii irratti argamti jarjaruunis hin barbaachisu hojjechuu malee warri keenya waan jedhu ni beektuu miti yeroo jiiksinu malee yeroo morru hin mul'annu kuni kanuma waa'ee fuulduraatti immoo daaniin isin waliin jira waan ta'eef jechuun Daani'eel Kibrat baaneeti Daani'eel Kibrat wajjin wal qunnamuun waan barbaachisu isarraa hubachuu ni dandeessan jechuun akka dubbatee jiru obboleessi keenya kan hooggansa qaama mootummaa naannoo Amaaraa olaanoo ta'e kan sabaan aaga'uu ta'e kun iccitii kana baasee nu biraan ga'eeti jira nutis tooftaalee Dr. Abiyyi ummata Oromoo cabsee olaantummaa sirna nafxanyaa ittiin deebisuu deemu ummanni keenya akka hubatu waan barbaanneef gara afaan Oromootti deebifnee akka isin bira ga'u taasifneeti jirra dhumarrattis ummanni Oromoo dammaqinaan deemuu akka qabuu fi nama maqaa isaa himatee shira isarratti yookaan daba isarratti dalagu jiru kana firraa hubatee mala akka dhalatuuf dhaamsa kana gara hundaanuu